Oromoon biyyaaf hin dulle jechuu dandeenya rakkasti. Biyyaaf hin dulle biyya Itoophiyaa jedhamtu iyyuu waggaa sana konsepti san keessa iyyuu hin jiru. Biyyi Oromoo jira garuu. Kanaaf waraanni 2024 san keessa waraanni 17,000 Oromootu duule. Dhaqanii achitti du'an Adwaa irratti. Han baay'ee nama gaddisiisu. Double jeopardies jira asirra. Bakka tokko tokko immoo triple jeopardies jira. Waraana Adwaatu wal qabatee. Oromoonni achitti duulanii dhuman sun gaafa reenfi ka'u ለቅድስቷ የኢትዮጵያ አፈር የማይበቁ jedhamani Oromoon akka waan awwaalamne godhan. Tokko Oromoo ta'uu isaatiin. Lama kiristaana waan hin taaniif. Kanarratti sadaffaa immoo warreen musliima ta'an triple jeopardies biraa keessa galan. Hin awwaalamne. Allaattiidhaaf bineensa nyaati. Faallaa kanaatiin warreen xaaliyaanii adiin diina ta'ee dhufe isaan waraane kaachitti du'e maqaa kaatolik kiristiyaan jedhuun isaan immoo awwaalamaniiru. Diina awwaalaniit warra asii dhaqe immoo dhiisan. Jarreen kun gabramoo mitire. Mee ragaa kana asaa baasaniiti biyya ijaaranaa jedhan gaa warri akkas jedhanii barreessan sun kanarratti falmina. Asumtiyyuu akka jettan Oromoo 2024 keessaati 17,000 Oromoodha jetteetta waraanni hedduun achitti dhumeera Oromoo baay'een dhumeera. Namoonni hedduun kan jedhanii lafee Oromootu Itoophiyaadhaaf caccabee biyya kana yoo qotanii lafee Oromootu ba'a. Eemba. Kanaafiyyuu biyya Itoophiyaadhaaf Oromoon hammi kun eggii du'ee biyya kana tiksuu qabna. Gabra ta'ee dhaqee du'e. Biyya isaati yookiin biyya kiyya dheen duune fakkeenyas biraatan sii furadha. Nigeeriyaan kolonii Ingiliz turte. Gaanaan kolonii Ingiliz turte. Ingilizitu Hindi waraana tokko irratti banee waraana Hindi deemee waraanu. Nigeeriyaadhaaf Gaanaadha walitti qabdi. Nigeeriyaanii fi Gaanaan Hindi dhaqanii dhuman suni Ingiliz ta'aniiti moo Nigeeriyaatu Hindi qabachuu dhaqee dhume. Gaanaan Hindi dhaqee dhume suni Ingiliz ta'eeti moo Gaanatu Hindi dhaqee Hindi qabachuudhaaf achitti dhume. Kana consider gochuun nurra raata. Nigeria had no interest from India. Hindi qabachuudha homaa tokko hin qabu. Garuu namni Nigeria dhaqee achitti dhume. Maal ta'anii dhaqanii dhuman? Gabra Ingilizii waan ta'aniif dhaqanii Hinditti dhuman malee Nigeriyaan Hindi qabachuu hin danne. The same history works here. Tokkumatu hojjeta asittis akkasuma ta'e. Wanni Itoophiyaa keessatti Oromoon dhaqee achitti dhumeef kanarraa adda miti.